Ijaan si arguudhaaf dhufaan jira, yaada maraadheeti dhufaan jira, si bira gayuudhaaf dhufaan jira, wareega gaafatti dhufaan jira, gatii lubbuu kannee dhufaan jira, rabbii of kanneeti dhufaan jira, boodan deebi'u dhufaan jira, rabbi kakadheeti dhufaan jira, dhufaan jira biyya too dhufaan jira, dhufaan jira ayyootoo dhufaan jira, dhufaan jira harmeetoo dhufaan jira, dhufaan jira kulleetoo dhufaan jira biyya too haadha too. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jirra jirtu, akkam jirtu? Nagaa, fayyaa, badhaadhinni, milkaa'inni isin biraa jiraatu jecha. Egaa har'a mana keenya sargiitu jira jechuudha. Samoonii dura kan waraabame jechuudha viidiyoon kun. Post godhuu yeroon haalli nuu mijaatu dide. Hedduu takka sargiitu jira jechuudha manaan jiru. Kunoo baay'ee bareeda, bootichi baay'ee bareeda illee silaa baay'ee namatti tola. Yaa, sagalee kiyyaan na dhukkubaa, dhiifama isiniin jedha. Egaa wanni jechuu barbaade, qufaan na qabe, samoonii kana sagalee hunda na qabe, akkanatti na dhukkubaa jira jechuudha. Alhamdulillah, amma narraa wayyaa'ee jira jechuudha. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyaa, jiruun jireenyi maal fakkaata? Ibaadanaa fi maal fakkaata isin biraa? Ana birallee nagaa kootii isiniin jedha. Jirtuumi isin mee akkam jirtu? Nagaa fayyaan isin gaafadha yeroo hundumaa, akkam nagaanaa jirtu daawwattoota kiyyaa? Egaa ani yeroo hundumaa isinii wajji jira jechuudha. Egaa samoonni dura dabre haalli naamicha itti viidiyoo post godhuudhaafi, alhamdulillah, amma xiqqoo isii karaa irratti deebi'ee jira waan ta'eef busy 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 taane. Kunillee asii supermarket deemee kuduraa bitee dhufee jechuudha. Kuduraa bakka kuduraa dhaqee jennaan wanni hundi asuma jira jechuudha. Raafuu duraan dhoqqee loonii keessa yaatus as keessa jirti. Baala muunziillee as jira. Baala warqee daabboo namni godhachuu barbaaddanillee asitti argama jechuudha. Kun hundinuu kuduraa fi muduraalee ashagamtee daraaddaramteedha jechuudha. Asitti mootu kan ajaa'iba natti ta'e boqqolloo nuti biyyatti okkoteetti naqanii bilcheessanii kunoo jarri akkanatti ashaganii jiru jechuudha. Ofeeti bakka kun jaahisiidha jechuudha wanti asitti argamu kan guutuun. Asitti illee shunkurtii bootaa bootaa qaba, hundi isaatu madaba madaba qaba jechuudha. Egaa bakka dhaqee hundumattuu ga'anii viidiyoo qabadhee isinii dhufuu hin sodaadhu jechuudha. Egaa supermarket keessa jechuudha bootaa nan viidiyoocha kana waraabaa jiru, bakki irraa waa fuudhaa jiru hundattu viidiyoo baneetiin irraa fuudhaa jira jechuudha. Warraaf kiiloo kiiloodhaan fuudhaa jira jechuudha. Asirraa abbaan haga danda'e kiiloo fudhata. Kunillee asii shunkurtii biyya keenyaa hin yaadattan yoo ta'e shunkurtii duraanii jechuudha. Waa hedduun asitti argaa jira. Kunillee immoo maqaa isaan beeku malee wanta kanallee argee jira. Irra caalaa kan akkana inni jedhamudha. Lawuzillee jirtuun as jirti kuna. Kunoo maxaaxishaa yookaan sukkar dinnichaa namni barbaaddan asitti argama jechuudha. Egaa zanjibiliin, hatta zanjibiliin biyya keenya illee ni jira jechuudha as qaqal'aan. Yaani zanjibila abashaa, shunkurtii abashaa, nacci shunkurtii abashaa jedhanii jiruumi. Akkasumatti nuna qullubbiin tunillee ta'a abashaati. Zinjibililleen akkasumatti ta'a abashaati, yaani xixiqqaa laalame ina laalame. Gaaroo keessa yoo guuturaan shunkurtii dhaabbattan, qullubbii dhaabbattan ni beektan jedhee yaada. Silaa ani osoo jarjaruu baadhee adda baasee isinitti argisiisee jechuudha. Qullubbiin kajarrii kun kan faranjii gurguddaadha jechuudha. Ahittilee ka qimamaaf qimamni asitti ashagamee dhufa kana asii fudhanne jechuudha. Bootaa qaba hundi isaatuuyyuu. Bootaa isaa irra deemtanii fudhattu jechuudha. Egaa akka sagaleen kiyyallee naa fayyu du'aa'ii naa godha isiniin jedha daawwattoota kiyya kabajamoo fi jaallatamoo. Ani hedduu takkaan isin jaaladha. Warri kanaan dura na jajjabeessaa turtanii guddaa tokko naaf galatoomaa isiniin jecha. Viidiyoo hanga xumuraatti daawwadhaa isiniin jedha. Waan isinitti tole mootu laayikii naa kenna. Isiniin jedha kaa yaa'u. Mastaawashaa bakka deemtee hundattuu waraabdee waraabdee gizee maxxansitu mastaawashaa manuuf ta'aafi yaa'u alhamdulillah rabbil aalamiin nama fayyaa qabutu waanuma tokkoyyuu hojjedha jedhee yaadame fayyaa qabaachuun baay'ee nama boonsiti rabbiin galanni haa ga'u alhamdulillahi jenna kaa rabbi keenyatti shakkarraa isiniin jedha. Akka daawwattoota kiyya kabajamoo jaallatamoo sagaleen kiyya har'a isin dabbarullee obsaatumaan dhaggeeffadhaa rabbi si haa fayyisu jedha. Rabbi si haa fayyisu jedha. Inshaallah du'aa'iin teessan baay'ee namaaf taati isin jedha daawwattoota kiyya jaallatamoo fi kabajamoo. Asitti illee loomiidha kuni loomiin akka ashagame gurgurama jechuudha loomiin biyya keenyaa. Illee maal yoo jiree kiyaaraa waan hundarraa bu'ee jechuudha. Ashagamee kan dhufu akka nyaata midhaagina isaa tole jechuudha wanti isaa ta'u. Kanaafuu egaa almost viidiyoo daqiiqaa 8 ta'u daqiiqaa 5 ta'u dhiifama dhiifama sagaleen kiyyaaf baay'ee isin dabbaree jira har'aan tana asitti boqqoolloo binnee dhufne boqqoolloo kan irraa qolaqqolee ama bilcheessuudha. Isinii jechuun jaaladha. Mixaadha irra kennee bilcheessaa jirra. Akkasii isiniin jenna daawwattoota kabajamoo fi jaalatamoo kottaa nu wajjin nyaadhaa isiniin jenna. Boqqoollolee kana qopheessinee jirra. Amma karaa manaa dacha'anii jirra jechuudha. Bakka nagaan tura inshaallah viidiyoo biraa qabannee hanga walitti dachaanu fayyaa nu haa kennu du'aa nu godha inshaallah. Du'aa waan hundumaa caalti fayyaa namaa haa kennu rabbiin. Inshaallah. Waan lubbuun teessan isin yaadde kanumatti haa bitadha. Hin nyaadhaa asheetallee asheeta biyya keessan yoo yaadattanis supparmaarkeetti dhannaan wanni hundi hin jira isiniin jedha wanni hundi achitti argama. Firii lamee kana irraa hambisee jira kun achitti haa bilchaatu. Akkas isiniin jedha daawwattoota kee kabajamoo nagaan naa tura. Fayyaa ta'aa horaa bulaa isiniin jedha rabbiin fayyaa isin haa kennu tibbaan haa jiraatu umrii isin haa dheeressu nagaan turtii gaarii isiniin jedha. Egaan hedduu takka isin jaaladha. Na waliin rabbi isin haa jaalatu. Fi amaanillaahi nagaan naa turaa. Baay'ee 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 isin jaaladha. Nagaan naa turaa isin jedha. Sagaleen kee har'amaa akkana ta'e jettanii hin dubbatinaa malee. Baay'ee baay'ee.